بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaafa tokko sahaabaa wahii rasuula keenyarraa kan ta'e, sahaabaa rasuula rabbii irraa عليه الصلاة والسلام, deemaa dhufe إلى خير خلق الله محمد صلوات ربي وسلامه عليه. Irra caala nama dubartiin ulfooyte, irra caalaa nama dacheen tun baadhatte, nabi Muhammadin صلوات ربي وسلامه عليه deemaa itti dhufe gara mana masjida isaanii. Isaan saahibban isaanii, jaalalle isaanii san jidduu taa'an. Itti dhufeetiin, "Yaa rasuula Allah, yaa ergamaa rabbi, hayyama naa godhi," jedheen. Maal isini fakkaata? Inni maal hayyamsiifatu deema? "Yaa rasuula Allah, hayyama naa godhi, galee haadhaaf abbaa kiyya tajaajilaa," osoo jedhee maal qaba? Hin jenne. "Yaa rasuula Allah, hayyama naa godha, jihaada deemuu barbaade," osoo rasuula rabbiitiin jedhee maal qaba? Hin jenne. Bagan jedhin immoo baga tana jedhe. Maal jedhe isini fakkaate? "Yaa rasuula Allah, hayyama naa godhaa, zinaa dalagaa," jedhee rasuula rabbiitiin عليه الصلاة والسلام. Sahaabonni rifatan, dhorkuuf itti utaalan. "دعوه," jedha rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام. "Dhiisaa," jedhan nabi Muhammad, nagaaf rahmanni irra haa jiraatu. Sahaabonni in dhiisan. Rasuulli rabbii dargaggeessa saniin, "ادن مني, natti as dhihaadhu," jedhanii. Rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام itti dhihaate. "Natti as kalaa'i." Itti kalaa'i. "Waa si gaafadhu," jedheen rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام. Qur'aana ittiin qaraane, waa'ee akiraatiif qabrii fi ibidda jahannam ittiin himne. Karaa loojikii xiinsammuu inni fudhachuu dandahuun deeman rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام. Kan qalbii fi sammuun isaa itti amanuu dandeessu deeman karaa san. Daa'waa yoo karaa argate qalbii seena. Zinaa kana jedhaniin rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام, "أتحبه لأمك? Osoo haadhateeti zinaa dalaganii jaalatta?" فقال فداك أبي وأمي, haadhaaf abbaan kiyya siif jecha dhaba haa ta'anii, hin jaaladhu jedheen. Haadhate jaaladhu. Osoo jaartii teetti dalaganii jaalatta? Hin jaaladhu. Osoo ilmaan tante, mucattii yookiin intala teetti dalaganii jaalatta? والله فداك أبي وأمي, hin jaaladhu jedhee rasuula rabbiitiin. Osoo adaadaa yookiin haboote tan gara haadhaatiif tan gara abbaatitti dalaganii jaalatta? والله لا أحبه, hin jaaladhu jedheen. Akkasuma namni haadha ofiitiif hin jaalanne, akkasuma namni obboleettii ofiitiif hin jaalanne, akkasuma namni ilma ofiitiif hin jaalanne, akkasuma namni adaadaa ofii yookiin haboo ofiitiif hin jaalanne jedhee rasuulli rabbi عليه الصلاة والسلام. Laalaa jara keenya, rasuulli osoo namni zinaa bakka hundaa bifa kanaan jibbe, har'a duniyaa gubbaa nam tokko zinaan dalagu ture. Achitti hin dhiifne nabi Muhammad صلوات ربي وسلامه عليه. فوضع يده الشريفة, harka isaanii gaarii san, harka isaanii qulqulluu xaahira san, harka Jibriilin qabataa turan عليه الصلاة والسلام, fuudhanii qoma isaa kanarra kaahan rasuul rabbi. اللهم طهر قلبه وحصن فرجه واغفر ذنبه يا ربي. Qalbii isaa naa xahaarsi, qaama isaa haraama irraa naa ittisi, dhanbii inni asin dura dalagellee yaa rabbi naaf araaramiif, jedhe rasuuli rabbi عليه الصلاة والسلام. Sahabtichi kun waan inni jedhe erga achii gabbahe seenaa nuu hime: gaafa awwala yeroo jalqaba nabi Muhammadin zinaa hayyama gaafachuuf wayitatti dhaqu, addunyaa kanarraa waan haga zinaa jaaladhu hin qabu jedhe, waan haga gumnaa jaaladhu hin qabu jedhe. Wayita nabi Muhammadin bira, طبيب القلب, ogeessa qalbii, rasuula rabbi عليه الصلاة والسلام isaan biraa gabbahu, waan haga zinaa duniyaa tana gubbatti jibbuuf na ajaahe hin qabu jedha saabtichi kun. Jecha xiqqaa osoo barreessanii sarara lama sadi keessaan bahu, ولكن hagasitu غير حياته, jiru isa, وغير فكره, ilaalcha isa guutuu jijjiire. إنه الإخلاص, ikhlaasa rabbiif jedhaniiti, rabbiif jedhanii dubbataniiti rasuuli rabbi عليه الصلاة والسلام. وحسن خلقه, amala bareeduma isaanii, ofitti nama butuuf ilma namaatiif gara laafuu isaanirra. Osoo har'a sheeka zamana kennaa keessaa nama tokko kan namni tokko itti dhufee isaa ummata keessa taa'u, "Yaa ustaada, zinaa dalaguu barbaade, hayyama naa godhaa," osoo jedheen, yoo waan biraa dadhabe, namni tumuu yoo dadhabellee, abaarsi afaan isaati yoo gizee tokko hin quufu ture. ولكن رسول ربي عليه الصلاة والسلام, وإنك لعلى خلق عظيم. Ati amalli kee amala guddate, amala bareede. Amala tole jedhee Rabbi ofii uummatee, ofii tolfatee ka'ee faarse. Amala isaanii Rabbi nu haa kennu. Amala isaanii san Rabbi nuuf haa arjoomu. Nama daawaa bifa kanaan karaa ittiin qalbii seenan iccitii isaa baratee jecha tokko lama keessatti addunyaa miliyeenaaf qajeeluma ta'u Rabbi nu haa taasisu. Ulfaadhaa, galatoomaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.